بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الحمد لله ربي كان رقما قارين كنه إسان الراجرات ورحمني جتن. الحمد لله ربي يا كان رقما قارين كنه إسان الراجرات ورحمني جتن. بسم الله جل جل مكاسا الرحمن الرحيم تلقى رماسا. ثم الحمد لله قالتني تنسى قفتا كوني قلت خلق قفاسا إني دندا دا إنكبو غرغرسا وفقامها ثم كواتين فكيف فمنه إسان الراجرات ورحمني جتن قمنه. لا شريك له وموتي كندين كونه خالق مخلوق نيتين فكيف فمنه موتي موت مانسا غرغر سنا جمنه عمري نو درس ولتن عنمنه كولين نقيس غلط فنه ربي غرغر سفنه دفنه كن عذاب ودنه إسان الراجرات ورحمني جتن قمنه. الصلاة والسلام على خير الأنعام ارقم ربي رحمة للعالمين عدد مخلوقات جهد جسمي عدد الليالي وعدد الأيام كانوا دا والقوى ربا فجميل في الزرحم لا يا إله العالمين ويكن مرام ورارمي إلهي آمين آمين نور رحمتك كدن إسان الراجرات ورحمني جتن قمنه. ربي ولنك قلني هاقو جلك أمر إرقاكوتي سلام تاندو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل سنة نبي وردفون داه بكيوتي نقا ربي سناقه ربنا جاكينيا نبيك هندا وركون الرأيك مرادا أنواقه أمة ملكي دان الدنيا ركو كادنا يوم رافو فرما تركاك هكذا إسان الراجرات ورحمن نجتن قمنه سن الراجرات نقار ربي كينيا باديا مقالا كان ليوفقينيا يا كم بيا سنباس سدي بنجرينيا ركوم بيا لفا بانسا جبينيا دونفا كينيا تانا ركن جرينيا لبن الراقودان بيا بيا كينيا عالم كيسا تمسا يومن كينيا يا ربي يوم ما أبوني لفا فرما تركا كينا سبك وانو ركنه إسان الراجرات ورحمني جتن قمنه إلهنا سبك وانو ركنه لبديكينيا قمتا دومفان ستمنه نمني سترى كتوامي دمي دمنه ارحمنا منك يا رحمن سكدنه. همني dargagummaa kan biyyaaf qabeenya biyyootaan baateef golee taane teenya silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenya nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuuf kenni yaa ilaahii keenya gahee nuun jedhime buune lafa keenya dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne bakka namaa ga'u miti yaadne keenya akka namaa ta'u hawwine jireenyaan bakka itti rakkatantu ta'e rakkoo keenya kanaafuu godaanuun taate hiree keenya bitaa mirgan jennu dhiyaatu fageenya karumatti ol kaane tacha deemaa teenya achiin gahaan qabu deemuu qofa keenya yoom bakka gahamu keenya of malee dhaloota yaanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dubbiin godaansaa waan qalbii nama gubu, baqataan eessattuu akka bakka hin qabu. Rakkoon keenya silas waa lakkoofsa hin qabu, kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Garii dirqama baase kaan sababa hin qabu, humni dargaggeessaa qotee waa gadhaabu. Obsaaf laalcha fagoo yoo laaluu dadhabu. Baratus wallaalus miilli lafa hin qabu, baarii seenee naacha qurxummii qallabu. Gariin as gahee hin qabu, du'eef jiraateen isaan beekamne, isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Godaansi baay'ise godaannisa keenya, qalbiin ulaalesse kan bara dhiheenya, nyaate fixe bahriin nafaa lafee keenya. Qallabaa qurxummii ta'e foon keenya, mee walitti nu haa qabu Rabbiin keenya. Waan jabaatee isa toliyya taateenya kan isaan waa taasisu yoos muraada keenya, nu haa fayyifatu dhabaa dhibee keenya. Ni beeyta Rabbii keenya waan nu keessaan sitti himanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Rabbiin waa fayyisu mootiin irra keessa, dhibee keenya wal yaadachiisuun ba'eessa. Dhukkuba godaansa irraa fi kaleessa, of dhabuu of arguu dadhabuu tammeessa. Ayyaadannoodhaaf hankaase abboleessa. As keessa deddeemuun karaa nu fageessa, beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa. Yaada koo gabaabsee dhiisee baha keessa. Kan ergaa koo dhageessan dhibdeen godaansaa dawaan arganne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dubbiin kun kanarraa acha deemuun qabu, dhaamsa koo gabaabsuuf yaannin ani qabu. Furmaanni nu qabnu akka ta'uu qabu, bakka yaadan ga'u bakka irraa jalqabu, dhalaa barsiifannu eger bu'aan dhabu. Kan yaada faca'e walitti nu qabu, beekaan yoo baay'ate akka ta'u hin dhabu. Obsaan malee na qabu, har'a faca'e waan har'a naamamne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Ilaahana si beeka waan nu rakkanne, ni beekeenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sitti rakkate waa miidhame namni, irhamna minka yaa Rahmaan si kadhanne. Waan dubbachuu kaane tachi dabarfanna, dhibee keenya mara Rabbitti deeffanna. Hirkoon oofa ta'u ilaahiin olaanan, ergama rahmataa nuuf kenne Mawlaanan. Nu laaffis yaa Rabbi adeemu isaan faana, heera duniyaa akhiraa nuuf erge Qur'aana. Ibsaa dukkanaati qawleensaa subhaana, Rabbiin hobban ilmii fahmiidhaa fi imaana. Fi diina wa duniyaana milkaa'uu Rabbiin kadhanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Diinii kana Rabbiin abbaa fedheef kenna, hamdan laka Rabbiin si galateeffanna. Waraditu lakum jedheenuu filannaan, ni'maa daangaa hin qabne itti fayyadamnaan. Qabne ergamaa gaarii isaan itti hidhanna, qawli Rabbiif nabii tiifamaa harkaa qabna. Dhugaaf dhara haqaaf cubbuu addaan baafanna. Beektota gaarii qabna, beekaaf beekumsa rakkanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Rabbiin keenya diiniin waa fahamsiisu, imaaniidhaan qalbii keenya nu fajeessu, toohida isaarratti nu haa sabachiisu, alayhaa nahyaa ittiin nu haa kaasu. Sunnaa ergamaa isaarratti nu haa jajjabeessu, inni nu haa tiisu waan nu gufachiisu. Nagaadhaan qabree ciisu kajeella Rabbiin kadhanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bakkin har'a deemu asirraa eegalte, eegalne ergaa kootee qawlee nabiyyeeti. Rahmataaf nageenyi habuu isaanitti jedhan uummanni koo zabana boodaatti. Firqaa 73tti qoodamte, 72 hundi khasaaramte, keessaa firqaa najaabaatu see tokkitti. Har'a waan kanarratti xiqqoo waa dubbachuu yaanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Firqaan isin najaa baatu kam jennaani himan nabiin sahaabonni gaafannaani jedhan kanneen sunnaa koo hordofan sanii wa sunnati khulafaa jechuu itti aansanii khulafoota hordofuu isaantu nuu dhaamanii jaratu jabeesse qabeef sunnaa isaanii qajeela karaan isaanii kana seefa hin jallanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. خلفاء الراشدة jechuun eenyu faadha? Addaan baafne beekuun umaaf faayidaadha. Abaa Bakriif Umar Usmaan Aliyyeedha, hafranuu tokkuma rasuulatti dhaadha. Karaan jarri deeman mul'ataa ifaadha, sunnaa nabiyyichaa yoomuu tiifamaadha, ifaansaa beekumsaa kee fakiiqaadha. Qajeelaa mul'ataadha yoo beekumsaan hoogganamne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Wannan himuu deemu gurra sinaa geessu firqaarra maqaa sahaabota balleessu waan jirran gabtoota sahaabota irratti odeessu kan khulafoota waan nama hammeessu miidiyaan dubbatu kitaabaan barreessu firqaa tumsa argatee boolla diin qopheessu. Ergaan koo sina geessu achi bakki deemuuf kaane isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Raafidaan of waamuu maqaa islaamaatiin firqaa du'e sunnaa jarris bishayxaani. Jaalalleewwan nabii dubbatu ammeenyaanii hangaftoota islaamaa khulafoota isaanii. Kanneen rasuulli dubbatan faaruudhaani. Abaa Bakri Siddiq Umar Usmaani waan garee alal beeyti hin ta'in hundi isaanii. Kaafira sahabaani jedhan diin islaamaatti hin seenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Raajii qofa dubbiin firqaa raafidoota dhiira qofa miti kanneen jibbamtoota kan jarritti duulan caaltuu dubartoota radiyallahu anhaa haadha muumintoota. Ishaadha jibbuu kanaaf maal goota dhiiraa fi dubartii gurguddaa sahabota jarri islaamaa miti jedhu kaafiroota. Amantii kasee maal goota na'uudhu billaahi jenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Firqaa kii balfee karaan jirre baasu tariiqaa baatila madda sherekee raabsu. Dhugaa daboolanii baatila dagaagsu firqaa warshaa shirkee oomishee gabbaasu. Jara dhugaa balfee dara biyyaaf raabsu gochi jara kulli wama wal faallessu rasuula faarsanii sahabota arrabsu. Kun waan ajaa'ibsiisu adeemsa amantii jara qoranne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Maalummaa sahaabaa jarri hin beeyne qadrii mahbuubota nabi ummata gaggaarii muhaajiras ta'e ummata ansaarii jaalala rasuulli jaraaf qaban bari. Gaaf tokko gaafate Abaa Zarri Alghifaari silaa hunda jaallatu ergamaan jabbaari eenyuun caalchifattu yaa ergamaa gaarii. Obse anamni marri abaluu caalaan takka hin beekamne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Rasuulli deebisana gaafii Abaa Zarri dubartoota keessaa ishaadha durri. Dhiira keessaa jennaan jedhan Abaa Bakri ittaan seefoo jennaan himaniif Umari. Gaggaafataa dhaqee dhaabee so'achin tarin jaalleewwan rasuulaa maqaatu hin marre jara rawaafidaan jaalaa jibbu jarri dhaggeeffadhaame sabriin waan sagaleedhaan gungumne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Namni jecha ergamaa ilaahee dhagahu eenyullee saabotaan waa jechuu hin danda'u. Dubbatan sadarkaan jara manni gahu warqii guddinni isaa tabba'u hodgahu. Namni sadaqaan kennachuu danda'u. Waan harki sahabaa tokko qabee kennuun gahu namni Rabbitti amane jara tokko hin ta'u. Sahabotaa waa jedhee Rabbiin nagaan ta'u. Sadarkaa jarri gahu waa malee ergamaa Rabbiin dubbanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Muumintoota Rabbii hangafa sahaabaa dhiiraa dubartoota ummata jajjaba. Gocha raafidoota jechuun nama dhiba aalal beeytiif garee jaraa baasan kophaa. Addan qoqqoodanii waa jedhan arrabaan tuqaan sahaabota hunda keenya dhiba. Kanaaf malee aduwween humna maalii qaba? Diiniin tiifamaadha ofumaaf taaba. Qawmii Rabbiin ol qabeenyutu qaqqaba. Abbootii seenaa jaba dhaloonni dhufaa dabraan daganne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Fadaa'ila jaraa yaa jamaa ummataa ulamoota dhufaa dabraatu dubbata. Rabbiin gaafa ergu ergamaa rahmata kophaa isaan hin dhiifne kenneef sahaabota. Simattoota diinii duree muumintoota paartii Rabbiif jaarame dhiiraa dubartootaan. Waardiyyoota daawaa jaratu dhaabbata harabaa jamaa birmadoo gabroota fakkii zaban hundaa daddabru dhaloota. Dabeessan qabdu goota haqirraa obbootan jenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Fajriin diini Islaamaa gaafa ba'e gadi Rabbiin nu filate Nabi Muhammad argame risaalaa min Rabbi samadi. Qabsoo mushrikoota waggaa 13 jarri dura manaan roorrifaman hundi. Dhamaana rasuula wajjin olii gadi Rabbitti hirkatanii nabiif ta'an jundi. Jarri sadarkaa qabdi kan namni biraan dhaqqabne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbiin yaa kan ergamaa gaarii nu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nu kenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Simattoota diini nabiyyi mukhtaari saabiquun alulaa ummata gaggaarii jiili khidmaa daawaa galmeeffate khayree jara dura manee qabe karaa gaarii. Azabde mushrikoonni itti yaate aari gariin dhume gariin tarkaanfate bahri. Jeeshi Rabbiite marri takkaa qabsoorraa obboodan jenne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Gidira ergamaa lamaarra gahe bu'aa bayiida. Khadiija, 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 Khadiija. Khanaadhuma qabnee Rabbumaatu shallaame ba'aa biyya lamaanitu sadarkaa si ol kaase darajaa.